فوني أكمل جرتني كجمتوتا في جالتهم توتا شاينا لا ينتو سلا جرجلة أرجمتن نجان كوب كجرت تسمعك كم سنين جتون جالتا بقى جرتني بقى جمتني يون إيجاني إيجاكا حرة ترينيا جا عندي فيانا نسني ميتو جرا سنين جتون جالتا إيجا مال ترين كل كنجدو سنين تمنا هانس نجا سنين جتي yeroo muraasan booda maatii keenya guutuu taanet viidiyoo isinii hojjennaa gaafii keessan baay'eeti ijoolleen baay'een wantoota baay'een ni barbaannaa isinirraa barachuu maatii kee wajjiniin nu kootu naan jettanii turtanii haala mijeessitan haala hojii mijeessee akkaataa isaa ammaatti fuulduratti jechuudha waliin viidiyoo hojjennaa har'a garuu haannaa wajjiniin viidiyoo hojjechaa jirra haannichoo qarabichoo nee nagaa gaafadhu hordoftoota daawwattoota ayyaantu asalla bakkee jirtanitti nagaa waaqayyoon faayyaa jechuu jaalladha. Tureeta turee amma dhufee. Eessa turte? Sanii booddee amma rammoo ciree kan qorsii na dhiyeeffannee. Afaan Oromootiin maal jedhama? Ciruma jedhi. Sanuu ijoollee abbaa gadaa taatanii abbaan gadaa maal isin barsiisaa jira? Wanta afaan Oromoo sirna gadaalee. Kanaafiyyuu cireen afaan Oromoo keessaa tokkodha waan ta'eef ciree jedhituma yaami itti fufi yaada kee. Amma ciree nyaachaa jirra. Ciree nyaachaa wanna ishee sinitti haasoftu isheetti sin dabarsi. Gahee kee. Egaa chaayinaa laayyaan tosallaatti faaraa warri taatan gara subscribe godhuun maatii keenya ta'a. Isinumaa wajjiniin gisee tokko tokko jiraa mitiire mana keessattis wanti nama gammachiisu jira. Kanumaafidha malee barumsa biraa qabadheetii miti ciree har'aa hannaa wajjin kan hojjennu avukaadoo fi buuphaa yookaan killee buuphaa maaliin jedhama? Farmaaliitiin. Killee. Baay'isawee jechuudha. Dhugaa ijoollee tuyyuu irraa afaan Oromoo xirratti godhee hawaasaa nurra sababni isaa maal barumsa mana barumsaa keessatti sirriitti baratan waan ta'eef jechuudha. Barnoota safuu kophaatti baratu waa'ee safuullee kophaatti baratanii ture sabjeektii kophaatti. Sabjeektiin eenyummaa ofii. Safuu kophaatti baratu abbaa gadaa kophaatti baratu. Ofiin boonuu mirga eenyummaa eeguu mirga hawaasaa eeguu. Wanti safuu keessatti kunis kan baratamu. Mirga abbaa tokko sarbuu dhiisuu lubbuu abbaa tokko baasuu dhiisuu. Gadaa keessatti moo safuu keessatti? Safuu keessatti baay'ee nama ajaa'iba sirriitti danda'u jechuudha dhugaa isaan irra danda'a nurra jechuudha kanaafiyyuu har'ame gisee tokko tokko jiraa miti mana ofii keessattis isinillee itti gammaddu boru hawwiidhaan jechuudha amma ijoolleen keessan dhuftee na dubbistu dhugaa dubbachuuf keessattuu haannadha. Riikaardii adda addaa imoodhaan waasaappiidhaan waggaa qabaniif ijoolleen dhugaa baay'ee tokko garaana nyaatu. Anillee daa'ima akka keetiitan qabaa waaqayyo naa kadhadhu nagaadhaan akka wal na argisiisu kan jedhu baay'ee jira. Baay'ee asumaan ishee takka da'uun barbaada kan jette sani ati mee waan jette jedhi da'uun barbaada daa'ima akka keetii jettee jirti. Hunduma walumaa galatti qursii kana nyaachaa ganama eebbi ganamaa nama qaqqabuu waan xiqqaa miti. Mee hundumaa walitti qabiitii ganama kan warra ijoollee qabuuf galtanii maaddii ilmoo keessa wajjin akka kutattan warra immoo galee ganaa gaa'ila dhaabbatu gaa'ila keessa wajjin taatanii nama maaddii kutatu rabbiinis naa taasisu jedheenye asumaan kottaa nyaadhaa. Wantaan dubbadhu keessaa tokko jira. Anaan kanas eebbisu ani afaaniin dubbadha malee waaqayyo wajjiidha sanitti agarsiisa. Warri nandaa galita gaa'ila uummateetta waaqayyo gaa'ila nagaa siniifaa taasisu. Daa'ima gaarii siniifaa taasisu. Daa'imti sun kan barnootaan cabse siniifaa taasisu. Kan bakkee guddaa siniif geejje siniifaa taasisu siniif jechuun jaaladha. Irraanaasee immoo daa'ima akka keetiitaan qaba kan jettan galtanii maaddii tokkorraa akka nyaata waaqayyo sinaa taasisu. Wal qabatanii bakkee barbaadde yoo deemtan sinaa taasisu. Diinni keessa sinin argatiin. Maamaan keessa yaakuuf. Dhugaa dubbachuuf afaan ishee keessaa kan bahu baay'ee nama ajaa'iba. Ani jechuudha. Isuma dhugaan isiniin jedha. Kotta isin adda avukaadoo fi killee warri jaalattanii isiniin jecha maaliif ani kaameeraadhaan duuba viidiyoo wajjin hojjenna haannaa hin jedhaan malee kanarratti wajjin hojjenna kana inumaa gonkumaa jechuudha. Tokkoffaa haannan waanuma ittiin isa odoodhaan maanii jechuudha.
kaameeraadhaan duuba ishii wajjin haasa'ee jiraadhe ta'e ija keessa na laaltee kaate no dura kaameeraan duuba barnatti haasofteet ishii waanuma dhugaa tokkittuma dhugaa san qabattee deemti malee dubbii walitti makuu dubbii sobaa hin barbaaddus namnis akka ishii sobu hin barbaaddu. Dhugaanis ni jecha tokko jedhanii hin taanaan ishii san qortee baasuu barbaaddu maaliif akka sobamtu hin barbaaddu waan ta'eef jechuudha. Anis hanna viidiyoo wajjin hojjennaan jedhaan malee kana hojjennaa akkasinnaan jedhuun rabbumti akkanatti fiixa ishii haa baasu malee dhugaa dubbachuuf sammuun kun sammuu baay'ee cimaadha. Isiniin jedha kana fakkaataa har'ammooyyuu hannan sagantaa qabdii sa'aatitti jechuudha. Kara sa'a afuriitti ciree wajjin nyaannee kaanee kara sagantaa deemna. Sagantaa sunis immoo maal akka ta'e walumaan isin qabannee dhufna. Mee erguyyuu naqina nyaannee mee mi'aasaatii fi waan isaa ilaallee isinitti agarsiisna. Hordoftoota chaayinalaa nyaata jechuudha. Anaaf like isnaan goone, subscribe isnaan godhe, comment isnaan barreesse. Chaayinala keetii irratti moo? Na yaadachiistay. Nama 30 bichaa taannaa jaalata as keessa. By the way, commentiin inni lammataa cufaadha. Kan tokkoffaatti irratti ijoollee wayii si barreessite ijoolleen 4-5. Argee nama 3 moonamee qabichaa. Bichaa si barreesse? Maali chaayinala ayyaanta sallaa haannaa guma kana jaalattani. Haannani na jaalatan jetteetidha chaayinala naabani. Hordoftoonni kee baay'ee na jaalatu. Anillee irratti barumsaan dhufa jettee. Egaa barumsaan dhuftee kaatee subscribe baay'ee nama 30 bichaa godhe. Isuma dhugaa jechuudha. Nama 30 qofatu iyyuu haannaa jaalata hordoftoonni ayyaantu sallaa. Ganama har'aa laallan baay'ee gadi bu'a. Commenti sila homtuun. Commenti cufaadha kan oolan kan wanni daa cufaadha. Anu kanan galakis tokko ani sini comment video shi jalatti an video hajuna sun commenti na barreessina like goone ni jalatta se tambani ka silaan isu yo. Diraamallee nu hojjette asumani. Bakka amma achitti si hordofu abshirii siin jedha jechuun subscribe siif godhu hordoftoonni koo amma laalan dhugaa viidiyoo itti aanu gallakkistu gubbaarratti subscribe nama 4,500 ayyaantu jala jira. Namni kun hundi isaatu iyyuu dhufee subscribe siif godhu. Abshir ati waggaa baranaa miliyoona tokko tuqaa homaati subscribing kee. Kanaafiyyuu kottaa affeeramtanii jirtanii nyaaddaa isiniin jennaa ciree har'aa kanatti fataa inni aannan wajjin nyaachaa jirra. Bakka jirtatti nagaa nuu ta'a. Baay'ee isin jaalannaa, baay'ee isin kabajna. Turtii gaarii nuuf qabaaddaa. Haga viidiyoo barumsa qabdu walitti deebi'utti egaa ka warri subscribe godhaa warri kunillee erguun naqina. Fuulduratti barumsa gaa'ilaallee qabannee isinii dhufna. Chaalenjiiwwan adda addaa akkasuma waa'ee barumsaa haala jireenya biyya keessaa meeshaalee hunda chaayinala kanarratti argattuun isiniin jechuu jaaladha. Erguun naqina. Warri argitan hunduu subscribe godhaa bira darbaayi. Laayikiin dagatina. Sheeriitti dabala. Bye bye. Inni irraa fatina viidiyoo kiyya bye.